Nejuel, Nejuken, Bari Naga, Bari Naga, Warabari Naga, Palawari Naga, Warafori Naga, Eri Naga, Eji Naga, Ala Dalchi Naga, Ala Kurmi Naga, Ala Wari Naga, Lor Nagaya Kawaki Naga Nubu, Ulla Naga, Ulle Bulla Naga, Wakirobe Ala Tambaragu, Leno Mergete Okolegu, Naga Waki Nubu, Lor Nagaya Katisaule Nagaya, Isaule Naga, Elemagadi Naga, Isa Nagaya Panega, Nageni Olega, Mijai, Kara Mijai, Hakka fuune daawwattootaaf dhaggeeffattoota Kaankee Show. Sagantaan Kaankee Show torbanitti guyyaa tokko kan isiniif dhiyaattu kanarraa qabadhee gama keessan dhufeera. Osoon gama sagantaa Kaankee Show tti hin deemin hordoftoota amantaa musliimaa hiriyoota koo maatii koo musliimota cuufa baga ayyaana Ramadaa baatii eebbifamaadhaan ittiin isin ga'e. Ramadaanni kun barakadhaan keessan du'aayin keessan waaqa keessan biratti dhageetti argatu hawwii koo guddaadha gama Kaankee Show'tiin. Akkuman aadeeffadhe torban torbaniin keessummaa isiniif qabadhee dhufu har'a keessummaa addaan isiniif qaba. Keessummaan koo har'aa Injiinar Jamaal Ibraahim. Injiinar Jamaal Ibraahim daayireektara olaanaa GGO'ti. Haalli GGO baatii darbe walga'ii isaan gaggeeffatan maal fakkaata kan jiru marii waliin gooneerra. Osoon gama sanatti hin deemin dura bara dirgii keessa dhiya Oromiyaa naannoo Gidaamii baadiyyaa Gidaamii keessa qaruxee abaa'oo lamatu bobba'aa ture. Ijoollee jajjabee daabeesee dugdarra gajjiffattee kilaashii dachaatu miila tokkee kana cululluttuu kana bobaa jala kaatanii deeman qaruxummaaf deemaa jiru. Bosona keessa gaafa karaatti akka ba'anii namicha azmaarii lafa cidaa bulee masiinqoosaas jala kaatee deemu wajjin walitti dhufan. Namichi isaa deemtannaan akkam jirtu nagaa ta'ee koofiyyaa isaan fudhatee as naannoo abootee kanatu cidha tureennaan cidha kana sirbaa buleen gara manaatti galaa jiraannaan nuti bosona keessa deemnaatiin sirbii taalaniin maal godhu ka carraadha ittiin namittiin. Amma waraanni qaruuxeen kun lamman waan godhan dhaban. Namicha kana yoo gallakkisanii dhaqee dargiitti waama. Kanaaf maal goona jedhanii mari'atan. Namichaan mataa qabadhu achi galagalee jedhani. Namichi achi galagale. Innaan qaruuxeen waraanni jajjabeen kun lamman maal gochuu qabnaa waliin jedhan. Innaan tokko yaada haaraa fide. Akka gootu jedhe innaan dhagaa xiqqoo fudhu jedhe. Akka sammeenitti dhagaa dhuma xiqqoo fudhuuti yeroon rasaasa dhukaasu adda keessadha jedhe. Yeroo adda keessa dhuftu waan rasaasi isa dhiyeetti fakkaate galagalaa jedhe. Yeroos jalaa deemnaa jedhe. Tolettiin jedhanii namichochi galagale innaan masiinqoosaas jala ka'atee galagale. Masiinqoo kee fuudhii achi kaa'itti jedhan yoo kufe akka irratti jalaan cabneef masiinqoosaa fuudhee muka jala kaawwate. Ija kee tokko bantee jennaan of eeggadhu ija kee cufii harka kee lamman ija kee irra kaawwadhu ittiin jedhaniin. Ija irra kaawwatee kilaashii ofirraa fuudhee shakshak godheetu mataarra qabee tokko bu'aa gaafa godhu kun dhagaadhaan adda keessa dhe. Isa rasaasi kun dhuka'uu fi dhagaan xiqqoon kun adda keessa dhooftu waan dhahame itti fakkaatee namichi duddaan galagale. Duddaan isa galagalu akka nama du'e of ta'e miila isaa kana achi buta as buta isa miila isaatiif harka isaa kana wacan barsiisu dhagaan isa soofaa jira. Inni du'e of ta'e namichi hin duune. Waraan ammas ittiin bosona keessa galanii sokkan. Namichi unuma iyya wayyoo du'eera jedhama. Suuta jedhee ija isaa tokko gaafa banu samaayii arge. Asiinis gaafa banatu waddeessa isa dur jala darbu arge. Ija lamman gaafa laalu goozuunis qilxuunis achuma jira. Maari jala keenyaa jannati waan addaa miti goozuunis qilxuunis jiraa jedha jannata jala jedhee qofaa ofitti haasa'a namichi. Akka nama du'e qofaa isaa ofitti haasa'a jira. Wayyoo! Amma gaafa akkas ilaalu jaartii tokkotu fagoo irraa dhufaa jira. Hamma kana gaa duddaan ciiseeti namichi kun kan wacan baraa jiru. Qofaa isaa haasa'a. Akka nama maraate akka nama du'e qofaasaa iyya wayyootuma jiru. Jaartiin kun gaafa fagootti dhufanii qoraan baattee jaartiin kun ulee qabattee deemte. Nan badee. Edaa inni sirbituu mootummaa waaqayyoo hin dhaaltu jedhan isa kanaayidha. Maaliif jaartiin qoraan isa baattee deemtu isa gubuudhaaf waan dhufaa jirtu itti fakkaate. Nan gubadhee kaayidha. Inni ija namichi jaartiin bira geesse gaafa laaltu namichuma. Masiinqoo taphatu isheen beektu maqaan isaa Tolasaa. Tolasaa maal taate kan jennaan namichi maaloo nan gubinaa nan gubadde nan gubinaa.
maaltee namichi kun hin kaatu ittiin jettee jaartiin itti iyyanii dadhabanii ulee isaanii qabatanii dhufanii bobaatti gaafa ka'anii namichi birriiqee ka'e riba gaafa laalu jaartii dhuma magaalaatti beekudha. Maali maal taate naan an hin duunee jedhe gaafa laalu addi dhaabni sunis dhiigin jiru harme jedhee naan kan isinis namatti hin mina anis namatti hin mudhe. Guyyaa lamman dura uggurri addaa gama qaanqeeshoo yookiis feesbuukiidhaan nurratti ga'ee ture uggura kana keessa dabarree irraa kanneen dirmattanii feesbuukiin yeroo dhuma banamee hojiin kun akka itti fufuuf na cinaa dhaabbattan sabboontonni ilmaan Oromoo hedduun isin galateeffadha. Maqaan keessan illee akka dhahamuun barbaanne garuu sabboonummaa dhugaatiin waan kana na cinaa warri dhaabbattanii yeroodhaaf feesbuukiin kun akka deebi'u kan na gargaartan hedduu naaf galatooma. Egaa bu'aa ba'iin kun hundumaa ergiin gaafa sagantaa qaanqee shoo'uu eegalee waggaa tokkoof baatii ja'a bilisaan ajaja eenyuu malee fedha mataa kootiitiin saba koo tajaajiluudhaaf uummata koo cinaa dhaabbachuudhaaf qabsoo bilisummaa Oromoo qeerroof sabboontonni ilmaan Oromoo biyya keessaa gaggeessaa jiran tumsa hamma hin danda'e gochuudhaaf waan narraa eegamu dirqama Oromummaa kootiin ba'uudhaaf bilisaan nama tajaajilaa jirudha. Kana hundumaa keessatti bu'aa ba'iin dhagaa namatti darbatuun maqaa nama balleessuun hin jiru jechuu miti. Akka jirus beekeen itti gale. Ana duwwaa osoo hin taane warroota qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jireenya isaanii guutuu qabsaa'aa turan jireenya isaanii guutuu itti dhabantu arrabsamaa jira. Naafis haaraa miti. Qaanqeen shoo ergi gaafan eegalee kaasee bifa adda addaatiin ololli adda addaa dhagaa darbachuun maqaa xureessuun waan hin jedhamin hin jiru. Sana hundumaa callisee bira darbuun koo gorsa sabboontonni ilmaan Oromoo Oromiyaa irraa biyya alaarraa na gorsitan fudhadhee saree nama ciniinte hundumaa gad jedhanii hin ciniinan naan jettan fudhadheen callise. Kun anaan dudduubatti nan deebisu. Sababiin isaa nama kootu dhumaa jira, nama kootu du'aa jira. Qaanqeen shoo ajaja dhaaba kamii ajaja eenyuutiin kan deemtu miti. Itti gaafatamaanis ajajaanis anuma kan hin hojjedhus saba kootiin. Uummata Oromootiif waan hin jechuu barbaadu waan tokkittiitu jira. Yeroo baay'ee diinni gaafa dhufu addaan nu baasu nama akkasin jibbitan, nama isin jaallattan, akkasin tuffattan, akkasin dhagaatti gurtan kan isin godhu diinni qaawwaa keessan barbaadee isinitti dhufa. Yoo nama dhaaba jaallatu ta'e akka waan dhaabni kee tuqamuutti fakkeessee dhufe maqaa namaa xureessa. Yoo ati nama amantii kee jaallatta ta'e akka nama amantii kee jaallatu amantii kee tuqame amantii kee tuqe isin jedhee sitti dhufa. Yoo ati nama gosa jaallattu ta'e gosa kee tuqe gosa kee akka godha jedhee olola adda addaa oofaa jiru. Kanaaf ilmaan Oromoo biyya laaf biyya keessaa jirtan gurra keessaniif kabajaa kennaa. Waanuma diinni isinitti dhangalaase isinitti hime hin fudhatina. Waan agartan dhageessan abbaa sanarraa adda baafattan dhugaatti amana. Egaa maqaa xureessin yeroo baay'ee godhamaa jira. Yeroo baay'ee kana godhee, kana arrabsee, kana maaloo godhee akka godhe jedhanii fiilmiileen adda addaa qindaa'a jira. Ana duwwaa miti sabboontota ilmaan Oromoo kanneen bilisummaa Oromoo saba isaaniitiif qabsaa'an hedduu irratti waan godhamaa jirudha. Mootummaan TPLF yeroodhaa gara yerootti dhaaba Oromoo irrattis maqaa sabboontota ilmaan Oromoo irrattis waan godhamaa jiru. Kun irratti yoo godhame naaf haaraa miti. Hammam saba kootiif akkan hojjechaa jiru na cimsa. Hammam saba kootiif akkan hojjechaa jiru natti mul'isa. Akkuma yeroo darbe isiniin jedhe mismaarri haguma mataa keessa gadi rukutan jabaachaa deema. Ololli diinaa anaan na cimsa malee dudduubatti nan deebisu. Feesbuukii ogguruun maqaa na xureessuun kana arrabse kana tuqe naan jechuun daran na cimsaa deema. Kaayyoo koos miti waan ta'eef. Kanneen garuu olola diinaa fudhattanii diinaaf tumsa taataniif sooyi. Isiniif baay'een gadda waan hin godhu hin jiru. Waan dhageessanii fudhattan hundumaan akka dhugaatti warri fudhattan ittiin jiraattanii ittiin dhukkubuun dirqama keessan ani garuu qulqulluudha. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Soomanni kun bara kadhaan keessan galma ga'u. Warreen na gaddisiistaniif warreen isinitti gadde hundumaaf affuuti lillaa dhiifama isinii godhatan rabbis dhiifama isiniif haa godhu. Kaayyoon koo uummata kootiif hojjechuun har'as boris bara baraan itti fufaa. Qabsoon itti fufa. Peace. Ayyaana gaarii.
Director Olana Jijoti Obbo Jamal afiyala kan kay show sigode simatte bakka kan targamu ket guddon sigalate fadda hori buli baga naga nafte Obbo Abtamu atille wahilota ke worra kan kay show jirto jin hojjettini hundu mo wajjinu na feru ke atille ba ye galatomi carra kan na kinno ke sani fille ba ye galatoma sininja ayyo Obbo Jamal ga gazetessa nama interview go chumba ye cima Amandande titikoses scratching kaba afanko kuni nagakaba giddu tinarra sirresademta arwon tratti sibarbanne one able ku dafurif ku dashan ku daja yerojal qabatif magalalaku Minnesota ke settigegefame GGO walgayin suni qabiyen samal fakkata ture akami kayon kaye fattani bakkatanti walgesen galmage era itigammadain tuje chudaf haye galata mabbaftamu wahe summa laki sai be kanille ogumma dane engineering baradde hata hutemmo wanni ummataki yalaru calisuna dowe jennanu mane ittseni hojjeta jira kanafu yiruma wulgargar runum digenya yojumal lenjina wojuman baranna wojuman hojjenna leda ka ga summa se akasitti bira dabra atimona cala yo ka dandeti ka dowero ba yarge jira ba isu asmanu laki amma wanu man gafif debisi gocha jiru foka akajette male tikoze utuna makete masala namandu marra nukkenan ka santure ndendo ka se namarra nukke ka hafta jitte akanamni namba kanne argera bije daga landura ayya afshiru namnundum tu hadu fu studio kenna bana ada namandu mafu yu namni yada qabu namni yada jajjaba qabu durgomet ni mohu danda hawante ummata karakon jiru dorgommin motu siyasa ke satti wanjirtu bekomsa ke satti wanjirtu adinya undumtu akasuma gagge fanti wal dorgommin karana gaammo ada ummata urumo wanta he akasuma tinam undumtu wulira barata de ma gafi ke titti nacci devi adi famar sirature akuma beitu yero heddure de devine ebsa turre wahen gumi mal akata he konseptin sa yokana mbo ya nibu ura gumi kana mal akata he ummata kenna erede devine media ali adadda tirte ebsa turre wal gahi durelle yaani guddan gumi kana oromon namota dandetti qaban namota hawasa ke hogganu dandahan lakkoosanis bekkomsanis heddu qaba haata huti ammotu yu erga woggadi bosodumman dabrikana ke satti hanga agarte bagurmata yelajji kunde o kammo gaahmu durayyu calqabe hoggantoni ke noto dandetti qabanu walitum suudabun qobol qawaachu dabun hawasa ke ndegamoto kotti luccisani hogganu hanqachun sani gisirna gabrummas nutti fide nutti fidu ko foton tan ni motu hin tursise nurre tursise kana furmata ni barbakisa akitti furru motu yu qamuta hawasa kenna ke satti na motu nam ummata ke nyi already hogana jiran afosha irra kase hanga jarma siyasa misin suta kuma qabachu dandawut afosha nam lamarra wan gurma he wan nam tokko oli acumarattu dabale na motu dandetti qaban nam tokkelle nam ummata kenna huwa gudda hojjechu dandahu walitti finne wanni ummata kenya hogganu kun marti tumsa tokko akka qabatu kan jiru konseptin isa amma duralle yero heddu dubbatama ture hayyoni oromo heddu dubbata ture ni ummani kende ballanta yero hunde re deebe dubbata gafa sagaltam sagaltam itokko jarmohota afuri ka wala batahani fi jarmaiti intelishe wayanen tolfatte fiddalle dabalate ummani kenna haga dandahamen oromo tokko tahu qabdiya da jidurra jarmohoni shanan kun akka wali galan ba ye yala ture ummani hata hoti yero sanitti si hanga tokko yalame hacucca fi dibba dina irra kan kae wonni sunu bilka wonden denne accin bodalle itti fufe jarmo honni jaha barakuma lama ke satti jarma ulfo jedamu yokana mo tokkuma humnata bilisuma oromo kan jamu irra to tokkuma tolfo meture hata hoti sunis dibba humnata addadda ti fi qoppi hankinna qoppi hawasa ke ndake selle jurura kan kae akkasila hawasa ke ndahumata ke ndabar bajjutu fuldura de me baaye bilka wonden denne so hankindonni gargarin isani irra guddinni akkanutti fakkatetti hawasa keessa jarmoota amanti jarmoota hawasa waldahota ogumma waldahota dergaggo kambarata akkasuma safoshale keessa hoggantonni heddun ototti dabalamani waan kana milkeesuudhaaf carraabana jenne waayyaannef hanga dandahameen waan oromo hoggana jiru tokkofa akkanamaatittis namni ummata keenna hogganama jiru itti gaafatame itti qaba matam ofiitiifu maaliifi namoonni carraa argatanii hawasa umma miliyoona afurtama afurtami shan irra haga shantama gahu kana keessa ummata hogganuudhaaf
fuldurat asbahanu lakkoosaanti qaadaa dibba lama dibba sadi baay'ee hin caalani. Kanaaf namoonni kun akka seenaatittis itti gaafatama qabu. Lammaffaan mootu akka ilma namaatittis hojiin isaan hojjetan kun milkaa'oo qaba jennee waan amannuuf walitti nama harkisnee akka namni wajjin hojjetu akka walii tumsu akka waliin deemu yaada jedhuun gumiin kun achirra yaanni isaa madde jecha. Qorannoon adda addaa waldaa qorannoo Oromoo yookaan immoo osaa irratti dhiyaataa ture namoota qorannoo kana dhiyeessan keessaa Dr. Dibaabaan nam tokko Asaffaa Dibaabaa jechaadha. Asaffaa Jaalataallee namoonni biroos akkasuma jiru jechaadha. Yaanni kun bifa wal fakkaatuun namoota dhuunfaa irraallee yeroo hedduu dubbatamaa ture. Yaanni bu'uuraa waanuma hawaasa keenya keessatti deemaa jiru kanarraa madda jechaadha. Jaarmoonni adda addaa maqaa agartee International Oromo Youth Association, International Oromo Women Association, International Oromo Health Professional, International wanni jedhu kun wanni namaa akeeku Oromoon sadarkaa addunyaatitti globaalii tokko tahuu akka isiin fedhii qabdu waan garsiisuuf egaa maqaan gumii kanaallee Global Gumii Oromiyaa yookaan ammootu Gumii Oromiyaa Addunyaa maqaa jedhuun yoo moggaafannee rakkoo hin qabu sirumaayyuu hawwii uummata keenyaa gama tokkotti luqqisuu irratti nu gargaara. Kanarraan immootu konseptiin gumii jedhu kun aadaa Oromoo keessatti gumii gaawa naannaa Booranaatitti hagarraallee piraaktis tahaa jira. The assembly of multitudes walitti nama hundumaa kan qabu yaada jedhu waan of keessaa qabuuf maqaa kana bifa saniin moggaafachuu filanne. Kan biraa yeroo waan kana ijaarru gumii kana yeroo ijaarru yaadni hundee kan maalirratti yookaan ammoo aadaan jaarmaa akka ittiin masakamtu maal fakkaachuu qaba kan jedhutu ture. Mariin kun yeroo dheeraa fudhate baatii 11 nama gara 200 irra deddeebi'amee marii hojjetu irratti godhamaa ture. Egaa yaadni guddaan irratti waliigallee aadaa ormaa kan Abasiiniyaa haa tahuu kan saboota ollaa haa tahuu kan biyya fagoo haa tahuu hanga ammaa. Koppii godhuun yookaan ammoo isa waraabnee hawaasa keenya keessatti hojiirra oolchuu yaaluun milkii fiduun dandeenye sirumayyuu Oromoo aadaa isaarraa fageessaa deemeet akka Oromoo wal hin qabannee waan gumaachaa jiru keessaa tokko. Kan ormaa waan ta'eef immoo waan ittiin boonnus miti. Wanni nuti ittiin boonu dandeenyu kan uummanni Oromoo addunyaafis ofiifis gumaacha. Kan UNESCO keessatti sadarkaa addunyaatti mootuyyu galmaahee ilmaan namaa hundi akka kunuunsan jedhame. Sirna gadaatii irratti yoo hundoofne bu'aa guddaa qaba. Ittiinis boonna hin haaroomsinas addunyaadhaafis ofii mataa keennaafis gabbisaa deemna yaada jedhuun aadaa sirna gadaa irratti hundoofne ijaaramna jennee bifa kanaan waliigalle jechaadha. Aadaa sirna gadaa kana yoo dubbannu waa baay'ee of keessaa qaba. Fakkeenyaafi olaantummaa uummataa namni tokkollee uummataa ol akka hin taane seerris uummataa ol akka hin taane uummatatu seera tolcha waan ta'eef jechaadha. Uummatatti aaneemmoo olaantummaa seeraa. Seera uummanni tolcheen uummanni jaalateen namoonni hawaasa kana hoogganan seera isaa jalatti buluu akka qaban hoogganni tokkollee namni tokkollee seera hawaasni uummanni jaalateen olitti ta'uu akka hin dandeenye. Kanarratti dabaleetan mootu walqixxummaa lammii tokkoon kennayyuu akka tokko tokko hin caalle saalaan haa tahuu sababaa umriitiin haa tahuu sababaa dinagdeetiin haa tahuu sababaa beekumsaatiin haa tahuu lammiin akka lammiitiitti walqixa tahuu hawaasni Oromoo aadaa isaa keessatti qabaachuusaa. Kanatti aansee mootu kan biraa. Mirgoonni addunyaa kana keessa hin jirre keessa ka baay'ee xiqqaa ta'e fakkeenyaaf walqixxummaa dubartii Oromoo keessatti siinqeen ni jirti. Dubartiin siinqee isiiti yoo ilaalchite nama barbaadde abbaa barbaadde haqa irratti hundooftee abbaa barbaadde adabuu dandeetti uummata biraa biratti sagaleeyyuu qabdu jechaadha. Sagaleeyyuu filachuudhaafu filatamuudhaafu sagalee kan qabnu jechaadha. Aadaan sirna gadaa kun qaroominni isaa baay'ee fagoo ammallee waan addunyaan bira hin gahin keessaa tokko tokko fakkeenyaaf ammallee yoo suuqe generational fairness. Dhaloonni tokko dhaloota biraa exploitii gochuu hin danda'u akka Oromootti. Maaliifi gaafa umriin isaa tajaajila hawaasummaa keessaa bahe gama gorsituutti ce'amale aangoo irra ture akka kun amma Mr. President Trumpiin fa'a godhu waggaa 70-80 dhaloota biraa keessa duubaan dhufu nama waggaa 40-50 aangoo irra ari'atee irra taa'uu hin danda'u jechaadha. So namootuma silaa amma sirna dimokiraasii dagaagsina jedhan warra weestii kanayyuu otoo barsiifne dargaggeeyyiin isaanii. Sirni gadaa sirna haqaati sirna sirriiti kanaafuu biyya keenyallee dhufuu qaba jechuu danda'u jechaadha. Kanaaf Oromoon waan qabu waan ufii isaati oomishe addunyaa guutuullee barsiisee ufiillee ammootu haaroonfatee fuulduratti deemuu ni danda'a yaada jedhu irratti aadaa sirna gadaa san dagaagsaa deemnaa kan jedhu. Kaayyoon isaa inni guddaan ka duraa Oromoonni biyya Oromaa jiran biyya alaa jiran hawaasa keenya kan biyya keessatti diinaa wajjin kokkee wal qabaa jiru gargaaruuf dirqama qabu. Nuti biyya alaa teennee uummata biyya keessa jiru hoogganaa miti. Kileemiin akkasii sirrii nutti hin fakkaatu. Maaliifi biyya keessa ka jiru uummanni diinaan kokkee wal qabaa jiru ka dhugaa argu ka karooras itti baafatee guyyaa guyyaadhaan waan dinni dalagaa jiru tooftaa itti baafachuu danda'u isumachitti kokkee wal qabaa jiru sana.
inni as jiru kun garu inni biyya ormaa jiru garu global wanni jiru kun ummatoota biyya ormaallee waan irra guddina waan xiyyeeffatuuf hawaasa biyyaalaa jiru keessatti tasgabbii uumu lammaffaa ummata biyya keessa jiru sagalee isaa ummatoota biratti dhageessisu yoommoo dandeettii fi gahumsa gahaa qabaanne beekumsa kennaan dinagdee keenyaan yeroo kennaan ummata keenya gumaachinee ummata biyya keessatti rakkatu san gargaaru. So there is no claim nuti biyya ormaa teenneetiniin biyya keessatti ummata keenya hoogganna yookaan ammoo tuyyu nutu isa hoogganna nutu chaartarii isaa tolcha nutu maal isaa godha wanni jedhu kun yookaan ammoo mootummaa isaa asitti biyya alaa asitti qindeessina wanni jedhu yaada gumii kanaa keessa hin jiru jechaadha. Yaadni gumii kanaa keessa jiru ummata biyya keessa jiru gargaaruudha sagalee isaa tahuudha qabeenyaaf diinagdee fi beekumsaan gargaaruu irratti kan xiyyeeffatu jechaadha. So walgahiin kun milkiidhaan xumurameera 100% milkiidhaan xumurame. In fact akka nuti olola achi gartee otoo walgahii kana dura turerraa ololli sun hawaasa keenya qalbii isaa mataa isaa hawatee gama biraatti jallisinna jennee kan shakkin hundumtuu milkii guddoon irra oolamee namni achi dhufe guyyaa sadiinuu otoo wali gammadu walgahii irraa iyyuu otoo bahee laaqana isaa hin nyaatin obsaan hanga galgalaatitti yeroo laaqanaallee dabree tokkoon isaatu otoo hin ifatin jaalalaa fi gammachuun adeemaa ture. Sadarkaa nu yaadne olitti milkii guddoodhaan gammachuudhaan xumurame warri duraaniin olola oofaa turanuyyuu waan olola oofan dhabanii achiin booda because it was very much successful wanni sun agartee dhabamee takkittumaan lafarraa haqame kanaa gaadditeelii isaa mootu yeroo gaafiilee adda addaa keessatti itti deebi'uu ni dandeenya akka gaariitti bifa bareedaan haala bareedaan xumurame. Hayye hedduu galatoomii obbo Jamaal waan na kakaase tokko tokkos gidduutti na kakaasaan deema. Mee gara fuula duraatti jijiyoon egereensa uummata oromootiif maal qaba kaayyoo maalii nuuf qabdu gara fuula duraatti egereen keessan. Baay'ee bareeda akkuma duratti calqabarraa hanga tokko kaasu yaale yaadni bu'uuraa yaadni guddaan gumiin kun irratti xiyyeeffatu oromoon tokkoffa akkuma hawaasa biraa garaagarummaa yaadaallee yoo qabaate saba tokko uummata tokko biyya tokko qaba hiree tokko qaba yaada jiru irratti hundaa'a. Biyya Ameerikaa kana keessatti yoo laallee nama 300,000 jira. Gargariin isaanii seenaan walitti hin qajeelan, seenaan bakka tokkoon turre bifaan waliin fakkaatan, aadaan waliin fakkaatan, amantii waliin fakkaatan. Anaaf ati illee biyya ormaa kana keessatti dhufnee kabajaadhaan nama walqixa dhaabbannee hojjennee yaada keenya ibsannee garaagarummaas yoo qabaanne nama biroo wajjin kabajaadhaan innis kabajee namni biroos ati illee kabajamtee innis kabajamee wajji jiraata jechaadha. Oromoon immoo saba tokko saayinsiin akka jedhutti. Ilmi namaa martuu hundee tokkorraa uumameedha. Warri amantii hordofullee ilmi namaa martuu tokko jedha. Nuti akkinu itti ilaallutti yoo ilmi namaa martuu akka saayinsiin jedhuttis tokko ta'e, yoo akka amantiin jedhuttis ilmi namaa hundumtu tokko ta'e, Oromoon saba tokko waan ta'eef nama hunda caalaa tokko jennee amanna jechaadha. Nama hunda caalaa tokko kan jennu Oromoodha jechaadha. Maaliif saayinsiinis ilma namaa hundaanuu tokko jedha, amantiinis ilma namaa hundaanuu tokko jedha. Erga kun dhugaa ta'ee namni kanatti amanu Oromoon hundi tokko tahu amanuun isa dhibu jennee ilaalla. Kanaaf garaagarummaa yaadaas tahee garaagarummaa xixiqqoo hawaasa Oromoo keessatti mul'achuu danda'an akkuma hawaasonni biraa irra aananii yookaan bira dabaranii tokkummaa isaanii cimsachuu danda'an Oromoon ni danda'a jennee amanna jechaadha. Dandeettii gahaas qaba aadaa isaa keessatti illee garsiisee jira. Waggaa 130 otoo uummata kana addaan diiguuf gargar diiguuf walitti buusuuf yaalamu. Guyyaa tokkollee hawaasni Oromoo akka uummataatitti qawwee qabatee wal afoo dhaabbatee walitti hin beeku jechaadha. Waggaa 130 jechaan yoo xiqqaate jenereeshinii torba waggaa 2020 yoo lakkoofne 140 jenereeshinii dhaloonni torba ololli bara meeqaa meeqaa otoo irratti adeemu olola san hunda cabsee akkuma tagartee waggaa 2-3 dabre kana keessa Oromoon bahaadhiyaa kaabaa kibba waltajjii Oromiyaati guyyaa tokkotti afaan tokkoon dhaabbate burraayyuun biyya kiyya sabbataan biyya kiyya finfinneen biyya kiyya. Laga xaafuun biyya kiyya biyyi hundi biyyi Oromoo silaa maqaan jarri irraa kukkutuu barbaadan hundi biyya kiyyaa diinni fudhachuu hin danda'u jedhee wajjin dhaabbate jechaadha. So karoorri keenya inni guddaan maalinni fedhii uummataa kana deegaruudha. Waan uummanni keenya barbaadu kana abbaa biyyummaa inni qabaachuun naan mala jedhu kana rakkoo diinni isarra geessu haga danda'ameen nuti warri biyya alaa jirru uummata addunyaatti himnee uummanni addunyaa mootuyyuu cunqursaa hawaasa Oromoo irra gahu argee. Warri keessattuyyuu maallaqaan mootummaa kana tajaajilaa jiran yookaan gargaaraa jiran akka irraa dhaaban deeggarsa qorqalbii akka irraa dhaaban deeggarsa diinagdee akka irraa dhaaban deeggarsa leenjii akka irraa dhaaban qabsoo Oromoo ammootu qabsoo haqaa tahuu hubatanii akka bira dhaabbatan nama dandeenye addunyaa kanarratti biyya hundatti hawachuudha jechaadha. Akka tumsi qabsoo Oromootiif argamu akka qabsoon mirgi uummata Oromoo dhageettii argataa deemu
kanarratti yeroo dheeraa hojjechuudha. Inni lammaffaa immoo hawaasuma Oromoo kana keessattuu tasgabbii nagaa uumuun daangaa malee barbaachisaadha. Akkuma beektu namni warri diinaa bifa sadiihin jechaa yoo xiqqaateen hawaasa Oromoo keessatti akka ololli deemu irratti hojjetu. Tokko mootummichi amma jiru kana ka aangoo qabatee taa'u umriifaa dheereffachuuf jecha mallaqaan nama bitee nama Oromoos ta'ee nama biraallee kan afaan Oromoo dubbatu akka waan Oromoo walirratti duulaa jirtuu fakkeesse ofii isaatii intalishee isaatii ergeet nama afaan Oromoo dubbatuun ganda tokko ganda biraati irratti amantii tokko amantii biraati irratti gosa tokko gosa biraati irratti waan Oromoo walitti duulaa jirtu fakkeesse qilleensarra oolchaa jechaadha. Oromoonni gargariin immoo otoo hin hubatin akka waan Oromoo waan kana waliin jedhaa jirtu itti fakkaate maayikii fi maal fudhatanii walitti duulaa oolu jechaadha. Tokko kuni akka sirrii hin tahin hawaasa keenya keessatti qorqalbiin hawaasa gabroomee sirna gabroonfataa jala jiru akkamitti wal daakuu danda'a, wal dhiibuu danda'a, wal rakkisuu danda'a kan jedhu bifa barnootaatiin namoota karaa irra dogoggoraa irra jiran barnootaa fi gorsaan deebisuu irratti xiyyeeffachuudha. Inni biraan mootuyyuu mootummicha kana qofa otoo hin tahin warri sirna duraaniillee uummata Oromootti deebisee yoo agartee wayyaanee tana achii dhabamsiifne Oromoon silattuu hin ijaaramne akka barbaanne godhuu dandeenya jedhee warruuf qopheessaa jiru jechaadha. Dhimmoo isaan kunis hanga danda'aniin Oromoo kana gargar baasuudhaaf addaan diiguudhaaf akka isaanitti fakkaatetti hayyoota jedhanii warra yaadan miidiyaalee adda addaa keessatti warra akka miidiyaa isaan kana irratti Oromoo irratti akka inni duuluu fi qorqolbii hawaasa keenyaa akka inni cabsu waan godhaniif dhimmoonni kunis sirritti uummata Oromoo keessatti hubatamee falmiin keenya diddaan keenya eenyuyyuu akka hin bulchine yookaan ammootu akka Oromoo hin rakkifne adii tahee gurraacha tahee amaara tahee tigree tahee sumaalee tahee nama biraallee tahee Oromoon mirga isaatiif guutummatti akka wajjin dhaabatuu fi tasgabbii moonaa ofii keessatti uumee akka waliin deemuu danda'u kanarra xiyyeeffannee hojjechuudha jechuudha. Kana qofa iyyuu miti tasgabbii fi nageenyi Oromoo keessatti har'a yoo dhalate hegereen Oromoo hegereen Oromiyaa bifa bareedaan gaggeeffamuu dandeette jechaadha. Yoo hawaasa keenya keessatti nageenyiin argamin tokkoffaa bilisummaan jennu sun argamuu hin dandeettu. Maaliif ijaaramuu hin dandeenyu fa'a. Yoo hawaasni keenya keessa nageenyi jiraate garuu ijaaramuu laafaadha. Yoo ijaaramne immoo humna ta'uu laafaadha. Humna taanaan immoo diina cabsuun baay'ee nu laafa jechaadha. Kanaaf waan nu danda'ame hundaan Oromoo keessatti nagahaaf tasgabbiin akka argamu, wal hubannoon akka argamu, wal kabajaan akka argamu, jaalallee Oromoo akka dagaagu irratti xiyyeeffannee hojjechuudhaan diina kana biyya keenyaa akka inni buqqa'u waan ofii keenya dandeenyu gumaachuu irratti xiyyeeffannee dalaynaa kana fakkaata. Obbo Jamaal egaa ani silan himadhe nama gaazexeessaa tokko wajjin interviyuu gochuun baay'ee cima. Waan ansi gaggaafachuudhaaf babarreeffadde hundumaa walumatti fiddeenaa deebiste natti cufaa jirta ulaa. Mee jijiyoon kuni kan dhuunfaa yookaan kan uummata Oromoo miti dhaaba adda bilisummaa Oromoo shaneetu dudduuba jira. Isaantu banee OLC ittiin faallessuudhaaf jedhanii bananii jedhu. Kana maal jettu mee Obbo Jamaal isin? Dhugaa dubbachuudhaaf ololli kun ololla baay'ee dharaati olol dharaati. Maaliif yoo jette ka duraati ani warra GGO keessatti boodarra makame keessaa tokko aniin kun kan agartu kun. Obboleeyyan keenya ka OLC keessa jiranii fi cinaadhaan ammoo ka GGO keessa jiran waliin calqaban. Jaarmayni siyaasa keessa hin jiru waan kana yeroo calqaban. Namoota calqaban immoo mataa isaanii maqaa dhahuu ni danda'a. Profeesar Isqeel, Dr. Gammachuu, Abbooma Tarfaasaa, Dajjawaar, Cinaa Tokkoon, amma mootuu gama kaaniin Dr. Profeesar Jaalataa, Dr. Gulummaa, Dr. Ahmed, Obbo Ibrahim Jarmalii. Namoonni kunneen hundumtuu jaarmaa siyaasaa bakka bu'anii otoo hin ta'in akka dhuunfaatti Oromoodhaaf waan gaarii hojjechuun nuun mala jedhaniin otoo jaarmayinii siyaasa tokkochuu keessa hin jirre wajjin waan kana marii calqaban laala. Akka jaarmayinii siyaasaa watakka keessa hin jirre dura sanarraa hubata uummanni keenya. Lammaffaa adeemsa keessa hanga tokko yaadni isaanii gargar baanaan namoota gidduutti agartee manguddummaadhaan dhimma kana furu jedhanii laallatan. Gaafa dubbiintu manguddummaadhaan haa furamtu jedhan namni kenname gara nam shan warra san keessaan tokko. Calqaba irratti gaafa jarri wajjin hojjetaa turan ani warra keessa hin turin keessaa tokko jechaadha. Ani akka warra manguddootti itti dabalan. Gurmuu lamaanuu. Lamaanuun mootuyyuu rakkoo isaa manguddoo laaltee furtee irratti walii galanii turan. So sun achiin booda akkam tahee maal tahee kan jedhu sun manguddoota irraa hafaniif achiin booda dubbii ilaalaa turaniif dhiisee bira tara. Haa ta'uuti dubbii sanarratti wanti ani barbaade maalinni tokkoffaa calqabarraa jaarmayinii siyaasa tokkochuu duwida duuba hin turre. Lammaffaa yeroo itti fufus jaarmayinii siyaasa duwida duuba hin turre. Haa ta'uuti ammoo hin beeyta olola Oromoo keessatti jiru yeroo namni xiqqoo isin yaadaan adda adda tahee. Gurmuun tokko akka waan duuba jiru itti maxxansuun xiqqoo isii aadeffatamaa dhufe natti fakkaate. Kanaaf gaafa agartee yaadaan hanga tokko addaan sisiquun dhalate cinaa kaan beeki warri oofu shaneedha. Isaan immoo tuyyuu gosa akkanaa hin jaalatanii
amantii akkana injaalatanii naannoo akkasii injaalatanii inni jedhu kun ololli calqabeecha ololli kun ololla dharaati because namni waan kana calqabees shana illee hin turre ka itti fufees shana illee miti ka akkas geggisiise mootu namoota xiqqoodha sun dhara dhara tahuu isaan mootu fakkeenyaaf anarraa hubachuu ni dandeetta ani miseensa shaneellee tahee hin beeku ammas miti warra akka Abdullaa Arrii jechuun ani miseensa shanee tahuun cubbuudha jedhaan jiru namni waan fedhe tahuu mirga qaba waan ta'e haa tahuuti ammoo miti. Erga waan ta'een ammoo ani isa akkas jedheen dubbadhu jechaadha. Yoo ta'e immoo otoo ta'uu barbaade ta'ee mirga kiyyalle jechaadha. So wanni dubbiin jirtu maalinni dhara kana namni Oromoo sobaan walitti maxxansee akka Oromoo wajjin hin dhaabanne akka Oromoo wajjin hin dagaagne akka Oromoo waliif hin tumsine gochuu irratti waan xiyyeeffatan malee dhara. Abdul Jaliil Abdullaa faallee warrumatti beeytu Profeesar Ismaa'iil Abdullaahi faa warratti beeytu obbo Mahadii Haamid Muudee faa warratti beeytu namoota meeqaa meeqatu as keessa jira jechaadha ka jarri dharaan ololaan. Jarri kunniin martinuyyuu shaneedhaa jarri mataayyuu hin qabanii sadarkaa shanee irraayyuu gadi siqsanii beeki. Profeesar Asaffaa Jaalataa qofatu nama kana hundumaa walitti qabee oofa jedhan. Miseensis isa, hoogganaanis isa, karoora baasaanis isa, nama tokkichatu waan kana hunda godhanii jedhanii sadarkaa jaarmaatii fi gandarraallee gad xiqqeessanii nama tokkichatti haga deebisutti ololan jechaadha. Ololli kun olola dharaati, olola kijibaati. Uummanni bakka sanitti argamee walgahii kana arge guutuu guututti argee jiras. Lammaffaan mootuyyuu koree boordii agartee institushinii gumii kana hoogganu namoota isa hoogganan maqaa isaanii siidha ta'uu danda'a jechaadha. Laaftumatti uummanni Oromoo wanni kun dhara ta'u wanni ragaa baatuun tokko maalinni namoonnummaan gumii kana hoogganuyyuu akka isaan jedhan kana warra jiruu miti jechaadha. Fakkeenyaafi namoota kana maqaa siidha ta'uun yoo barbaachise nuti ilaalchi keenna kaayoon keenna Oromoo guutuu Oromiyaa guutuu irraa akka walitti qabamu mataan isaa walitti qabatu waan ta'eef. Oromiyaa bal'oo irraa nama hunda naannoo adda addaati akka boordii kana keessa jiraatan goone jecha. Namni kudha tokko kun hundumtuyyuu naannoo adda addaa sitti warra dhalate. Warra ammootu hawaasa keenya kan naannoo adda addaa kanas gamtaan walitti fidee ijaaree sirriitti Oromoo sossoosuu danda'u yaada jedhu irratti gurmaa'e jecha. Fakkeenyaaf maqaa namoota kanaa osoo dubbise Ibrahim Jirmanii naannoo baha Oromiyaatirraa. Profeesar Asaffaa Jaalataa dhiha Oromiyaatirraa. Dr. Hundaasaa Asheetee waltajjii Oromiyaatirraa. Obbo Dr. Abbaa Shaamoo Leencoo kibba Oromiyaatirraa. Dr. Ibrahim Elemoo kibba baha Oromiyaatirraa. Dr. Tasfaayee Dheeressaa Kumsaa iluu Abbaa Booraatirraa. Obbo Muhammad Abbaa Biyyaa Jimmarraa. Obbo Muhammad Sa'iid Walloorraa. Obbo Roobaa Bulgaa Jiloo naannoo Karrayyuurraa. Obbo Uttukaanaa Malloo naannoo Gujiirraa. So namoonni kun hundumtuu. Dr. Dhiifama Dr. Ahmed Badhaasoo naannoo Arsiirraa. Namoonni kun hundumtuu naannoo adda addaa irraa. Maaliif kana goone? Uummata keenya guututti dhaqqabnee akka ijaaramu akka inni danda'u akka inni ijaaramu sirriitti akka ijaaruu dandeenyuuf namni keenya akkuma Oromoon jirtutti ijaaramuu sirriidha yaada jedhu. Kanaaf warri ololaan tokkoffaa jaarmaa tokkicha duuba jira. Lammaffaa namoota naannoo tokkooti namoota laga tokkoo qofatu walitti dhufe. Sadaffaa namoota amantii tokko qofa hordofu ka jedhan sun. Fashalee kijibni kun akka dhugaa hin tahin lafa dhahee jira. Kana maqaa namootaatirraallee kan biraallee daballee yeroo biraallee ibsuu hin dandeenya. Hooggantoota kan hundumayyuu hin fiduu dandeenya. Kana qofayyuu miti. Walgahii kanarratti namoonni hirmaatan hayyoota Oromoo beektota Oromoo yeroo dheeraa qabsa Oromoo keessatti beekaman keessaa fakkeennaaf obbo Laggasa Deetti nama wayyaaniin waggaa 14 maaliif Oromummaaf qabsoodha jettee hiite keessaa tokko. Warri akka Abdul Jaliil Abdullaa namoota waggaa 40 ol qabsaa jiran keessaa tokko. Warri akka Profeesar Ismaa'iil Abdullaahi warra osaa calqaba irratti gurmeessa keessaa tokko. Warri akka obbo Mahadii Haamid Muudee warra yeroo duraatiif afaan Oromootiin gaazexaasaa duraa barreesse abbaa bariisaati. Kana qofaa miti manguddoonni keenya warri akka obbo Abdallaa Sulee, warri akka Abbaa Hasan, warri akka Haaji Bushraa, warri akka Shee Aadam Kabiiraa. Namoonni silaa Oromoon hin qabdi jedhan warri mataan gurguddaa ta'e warri waa beeku. Waldaa Maccaa Tuulamaa keessatti bu'uurisuu keessatti warra hirmaannaa qaban warra akka Dr. Addisuu Tolasaa, warra akka obbo Anga'aa Dhugumaa, warra akka Boruu Dhaddachaa, warra akka Sheekh Xaliilessaa. Namoonni silaa hawaasa keenya keessatti kabajaa fi ulfinna guddaa qaban namoonni qabsoota kana keessatti hirmaannaa guddaa qaban hundachi turan jechaadha. Ololli kun olola dharaa tahu namoota kanarraallee hubachuu ni dandeettan gaafachuu ni danda'ama. Uummanni keenyas ammoo wanni kun akka dhara ta'e. Asumaanillee akka hubatu hegereedhaafillee hololli akkasii uummata Oromoo keessatti diigumsaaf waan diinni oofu yoon tahin Oromoodhaaf bu'aa hin qabne akka hin qabne namni martuu hubatee
obboleeyyan keenya namni Oromoo ta'e kan waan akkanaa kanatti dogoggoraan as dura keessa seenee akka irraa deebi'u asumaa yaadachiisalleedha. So dubbiin kana fakkaata qara jaarmeenii siyaasaa wayii duudaduuban jiru. Otoo jiraatellee immoo nuti rakkoo irraan qabnu bikoos wanni barbaannu jaarmoonni Oromoo hundumti akka bakka takka ta'a waan ta'eef. Jaarmoonni Oromoon qabdu hundumtuuyyuu gumii kana keessatti qaama gumii kanaa akka ta'an waan barbaannuuf tokkoon isaaniitu kan nuti baabsinee fi tokko ofitti maxxansinee ofirraa dhiibnu waan hin jirreef kun manni kun mana Oromoo hundaa akka ta'u waan barbaannuuf there is no any discrimination of any sort. Ebalu jaarmaa kanaa, ebalu jaarmaa sanii wanni jedhu, ebalu naannaa kanaa, ebalu naannaa sanii, ebasu gosa kanaa, ebalu gosa sanii, ebalu amantii san hordofaa kanaan hordofu kan jedhu yaada gumii kana keessatti fudhatamaa hin tahin jechaadha. Gumiin kun ilmaan Oromoo akka saba tokkootitti mana tokko qabaachuu danda'u manni kun immootuyyuu gumii Oromiyaa addunyaa kan jedhu kanatti amanamaa waan ta'eef namni tokkollee kan achi dhiibamu hin jiru. Kan ammoo dhiibees of jalatti gasagalchuu danda'ullee hin jiru akkanatti akka hubatamu barbaada jechaadha. Ayyabu Jamaal hedduu galatoomii. Boqonnaaf akka ta'uuf mee walleessi keessa deddeebi'u sammuu kee keessa qabsoos ta'ee waanuma sitti tolu tokko mee daawwattoota qaanqeeshoo warra si daawwachaa jiru akka affeertuun si gaafadha. Osmaayyoo Moosaa, Maayyuu Moosaa barbaadan. Hidhaaf ajjachaa duubaan nu deebiftu. Okay, isa kan Osmaayyoo sanaa kan saartuun walliste intalli isaa riimiksii hojjetteen daawwattoota si affeeraa. Kun affeeraa obbo Jamaal yookiis injiineer Jamaal Ibraahim. Daawwattoota keenya wallee kana booda walitti deebina.
እዱ ገለቶ ሚ አቦ ጀማል ዳውቶ ታፍ ደገ ፈቶ ተካንቄ ሾው ወሌ ሳርቱ ስማዮ ሙሳ ተከባርተን አብዲን ቀባ ሰገንታ ገኛ ጎለቡ መቲ ዲያ ደንጅራ አቦ ጀማል ሜ ነሞኒ ጉንጉሚን ኡኑማጅራታ አንሌ ገመቆቲን ዋናን ጉንጉሜቱ ጅራ ሰበቢን ሳስ ጂጂኦ ራፊ ኦኤልሲን ገመቶኮት ዱፋኒ ወንትኩ ወልፈካታ ማሊፍ ወለጅን እንደለገኒ amma walgayi isa jijion gode kana dura oilisin anan akara namatokoti afairamenture nambe kaka jijionis modu fu wanambe ko fi jijio ratis afairamenture tokodake tokorra hafura lamansa ranafe oson naku barbadu lamansa mo nake mo ega kuma beka mo horis barbachisa hojitu jira lafadeira kana demne ori eddu dangalamne walgayi mo walfakatu lamarade debiura wante kun namote eddu to kam mufate jira malta abuleno romos addadan facawu buwanumti oromonjel qab hundumtunun la masadi afurta damba wanta kana gamato kotti fidu hiyalle baye galato bo abtamu gafi kana kasu kedif akumati jette namonni dun fanis akasuma mo institutionin addadas namonni yaddo qaban nutis himaturen yero baye akumata majette kana motu bakalamatti o lisilenno afere jira o jiji o lenno afere jira lamanu daqurra laman rayyo hafne irragari ta hudan da hajidani namonni hafan akajiran ni beke chaadani dum akuman ma tokko tuyi wajin namu dubata ture ke sa tokko bakka gari gari tisuru mayu wori gurmoyne jiru yonuti namaska irgandu taate jarmo maduran jiru ke sayu addan qodu mala jidani namonni sodatani hafan akajiran ni beke so furmanni sa baye lafa da dugadu baddu yonan jette mata karakon takayu hinjiru ani hagana galutti ofiki ya hagana galutti wonnintu wallamnuf wonnintu walafoda bannuf wonnintu gargar facanuf sababan takitinun jirtu malifi nutu ummata kanani hoggana jadan jirru echa ummanni bije kesa jiru ofi saati hoggana nutu ummata kana tindisu erga ummata tindisu barbanda motu yu namni angorati wallabun jiru namni bua abrati wallabuwan hinjirre wa oto agarte bakala ba ango tiklaim godan taate lianga tokko namni gargar bodan daajete yad eni kone bakkaitti ango claim gonu miti ummata kenya tagajilla ummata kenna fojjenna biye urmate enne sanu yero qabnu raga tokko gumachina yaade jidu wan qabnu obbalayen kenne kagaram oolisiti jiranille wan kan akkan agehanille hawasni kenalle kagama sanin jirulle akkada gawa abdi guddan qaba nuti gama gumi kanatin man guddonni haga dubbi lala turanitti yero motokolle yero nuti gargar bahunnu rijira jennetin murti man guddo dinelle injiru echa murti manguddo murte saturte yero hundumayyu worri gumi ke sajiru fudata ture kana manguddo ta yero san dubila lanirra namnirra qorete hubachu nidanda lamafa motu yu manguddo ta san qofattu to hontahin ammas awasni kenna sille dabalate namonni dun fadanista he yoka motu yu befa gurmutin geje qamni kullamanu tokkota hu qaban jedani amanan bartu afan tokkona to ma jette kanatti isin akatokkota tan barbanna jedani iraddala gudanda wicha yonuti yogama gumitin gufun dalati yogama gumitin diddan umame ittigafataman gumita yacha yogama brotin ammo diddan dalate yokammo gufun kan arga mutate hawasni wan kana yalu yokana mo manguddonni sheikonni lubonni jarmonni siyasas kesa sedani wan kana yero lalan abbichedidu yok arga mutate yok arga mutate hindi dangechu kiyamitin hindi dangechu kiyamiti abbichedidu dratti kitata kaadu dando yacha sirinjirtu karatti qajeeli oromo wajin demu qaba kuni dimma kenna wanteef dimma olisiti miti dimma gumiti miti dimma ummata balla wanteef dimma kenya mo nutu qajeel fata jidani irratti bobbo dandan sinne debalate nobody should be left out akka gumiti tinu namnu man tokkichille ijaarma oromo ni jaaramtu keessa keessattu gumi kana keessa hafu qaba jenne amannu cha so kanafu yu obbaleyen kenna akuma duratti je ani worra man gudduma dan jiddu seeni male worra calqaba ture miti jaratu wajin calqaba worije wajin calqabe mo akka wajin deemu man guddon yaada bareeda yaada nama itichu dando murte sitte turte yaadu madurani wolin fudatan yaadu maduran man guddon bakatakkatti murte sitte bakatokko deema wolin jennan namni martu fudatan irradde be inni hundunni sunan motu yu gumi kana wolin gurmeesu kan jedu wanturef namni martu yaada bu urasan irradde be wajin deemu ni dandama it is so simple baaye wallafa baaye wannamatti hin ulfaanne sheikkonnis lubonnis namonni dun faska ka geeti artistonnis namni dimmi oromo wona galke jedu hundumtu eye bakatokko debi anu manatokko du barbaakisa yaada jedu bakumundettu himuda gama gumitin balballi bana tutok wajjihasawuf wajjojjechuf qaamatokko tawuf wonni nurakkisu hinjira jenne hidamannu
obbleyen kende kuni sakkan wattilaran jede abdadda so kuni gaammo huji hawasati kaka namota ka geti divna mondumayu barbaqi sagechalan tigamba kenyan qopi tawu himne reduranu yu daye bujamal aye ulfad du galatomi kanalle worri oilc sakkasa naga embarbadanille akanamoto kotti yero oilc jelqaba atlanta tetawu akartisti romoto kotti afferamenture yero jijio khanasi akakanqe show tafferamenture garu lamman sarana fi kuni mona moto anaduwa mitna moto heddu na moto kuma tamman jurutu ergi dimisa dimma oromote garamoto kotti dufani hojjechun dirqama kanachi an gare qabadde ofi kotti achidake asda kum barbadu oromone dudille kanu mafra hafe nittifakata garafu ladurat ichun sila na moto amma yaani ol decha yaudandaw turani humna na magaru fitachi suta namni financially hoji jirenya rataka daddabu na magoda wana kasikun wan dimmo oromo wan oromo rafko bakka afur sadit dambon abo jamal edun sigalate fadda abobta moto wan takka dabalu barbadalal nuti akka akka gumi kanatitti wonni gare jedamu kunu ji hawasa kende ke sakka jiratu wan him barbanef wonni oromo gurmahe lafaju ka e garelle gurmahu mal probably ne ga da mun dandettu hawasa ke sawan dalatu mbeyno mana sokko takka de barbanna gare wonni jedu kun akka badu wonnumma yanumma buura gumi kanatu yu waan gare lama sadi afuru dannam qodu kan hambisuda kalaf obboleyen kenya akuma gafa manguddo murtaisitetti hundumti kenya dumma gumi kana dibne fulduratti bafna jitne gafa manguddo murtaisitetti qama gumi kana ta ani gena turan fa kenya fobbo jawar gumi kana kesatti korele yerosan irra hojjetama ture kesa gumi research and policy making ka jedu kesatti fadi fitin ufkenne gumi makana kesa ture cha so ittifu fundandama watakai warra konkan ani mo gama kiyan OLC yero Atlanta tti walgehin ture warra walgehin facilitate goda ture kesa tok ye obbaleyan kiyaka nan rakko guddo wolin raqam ne jede yad so it's something very simple ummani ke enalle wonni no bachu kabu wata kalle diban namni wolin ratti gode maqa jarma siyasa kanan no fi amanti ka gosa ka kijiban sun duga akantahin namni kun magama gama na yi warra wajin hujjata ture warra walke ture akata akubatu kana wonni gare jedamu kun injiru wan hinjirre gumin kun gare balle surafi yanni chatille kanaf jollen obbaleyan kenya worre OLC ke sajran dibba dibbatte kuma gafa man guddon burtaisitti qama gumi kanata ani jawaris bakku maduran fadin arufkenne kore research and policy making yo kam motu kore korenno fi qanno ke sajrate tifufuni dandenge chaada wata karakkon injirtu kana fakka hayee dugalato me bojamal gaafi sitti baba isa jira me woluma galatti jijion yero gabab duke satti kayo manno qabdu malis nira daga of demna isa bola erga ummatoro motif qabdu accu marran wolin dabar fatte naga wolitti damanna kuma duratti jeeka wonni guddan biye urma kana ke hatti ni hojjechu dandeenno inni tokko sagale ummata keenna qaamota adda adda ka hawaasa kana ke satti ka hawaasa ke sa jirru ke satti dhageessisuudha inni lamma faammootu oromo ke satti wal hubanno wal qixxaaye haga dandaameen uumuu danda'uudha so inni dura irraa kaanu hawaasum oromo kana ke satti ummata keenya ke satti olola amman dura maqaa gumii kana balleessu xureessu kaayoon isaa kaayoo sirri tonti kaayoo haqaa jallifame ummata keenya qibsame akka akka yaanni akkasi hinjirre akka ummanni baratu akka ummanni argu godu irattu ibbitti jeffachuudha kana malee sammootu iyyuu naanno adda addaatitti ummata keenya keessa dhayinee wajjin mari'achuudhaan yaada isaa fedhii isaa irraa dhagahu qormaata irratti kan hundaa'e beekumsa irratti kan hundaa'e waan hawaasni keenya fedhu dalaguu irratti waan bobbaanuuf bakka adda addaatitti ummata keenya keessa socho'uu barbaanne jechaadha magaalaalee hedduu karoorfannee jirra warra akka Seattle, Washington DC, Ameerikaa keessaa fakkeenyaaf Denver, Atlanta Austin, Denver, Los Angeles, Canada, Calgary, Toronto, Australia, Melbourne, Europe, Norway, Oslo, London, Berlin. Magalale kan hunda kesa ummata kenda kesa demne akka ummanni gumin kun yanumman isaatu malakati akka sirrittu bat. Olala sanin falla tahu isa akka ummanni argu goru yalu. Lama fanammo hawasa kenda kesa tibakka jir hunda tasgabbi umu lachad. nageenni akka argamu dhimma kanarratti sirriitti hojjechuudha bakka geenne hundattuu yommuu akka ummanni keenya gurmaa'u
iyada fi hamile kennuda damsa ummata kenna ra dagge fachuuda tokkokan indi lamma famotu sagale ummata kenya dagge susuuda anjedu qamota biye kana keesatti biyota keesa jirru keesatti biyota amma qaada o kana keesattis hariro wujin umne sagale oromo cina tokko gama tokkotti luccaye akka dageetti argatu gochuud so nuduras indi qamonni agarte mirga mirga namoma irratti hojjeta jiran akka jiran nibeyna fakkenya fi human rights league for the horn of africa worajiru ke saatokko modan macca tulama nanna washington to jeta jirani beina akasumata motu oromo i think oromo alliance kajir, global oromo alliance kajir leni jira isan fatil lek jirani beina coalition for of oromo advocates kajir jirani beina qamonni kunnin hundumtu sagale fi yanni sani gamo tokko tulde be gumi kana wajin nundumtu yakomata kenya wajin abannu irratti hojjechuu dhaqichaadha karoorri kenna gurguddaan sagalee ummata keenya qaamota hawaasa addunyaati walitti hidhu akka hin dhageetti argatu gochuu oromoo keessatti immoo tasgabbiin akka argamu godhu kaayoo fi akeeka dambooba gumii kanaa ummata keenya barsiisaa deemu humnas horataa deemu irratti xiyyeeffannee hojjenna akkasumas immootu jaarmoota siyaasaa jaarmoota amantii kan ummata oromoo jidduu jaraatitti hariiroon jiru caalatti akka inni cimaa deemu walhubannaan akka argamaa deemu oromoon humni inni qabu kun martuu akka inni walii tumsu kanarratti hojjechuudha kanarra jabaannee hojjannaa baatii lamaa saniin dhufu kana keessatti gaa karoora keenna ifa baafneetiniin bakka deemnu hundiyyuu maxxansuuf deemna akkasitti quba nu qabaadha. Ayyabbo Jamaal, Injiinar Jamaal hedduun si galateeffadha. Waan tokko hin dagadde asuma irratti raawwadha. Obbo Jamaal geerarsan jaallataan an jedhamme tokko nu geerariiti isumaan nagaa walitti dhaammanna. ani onnaan jaaladha geerarsan leenuma jaaladha dhagahu jaaladha geerarru akka situna jaala danda'a an takkitti waa takka onnaa takka wallee dur takka ta yaadadhu si himas bilisuma nanani nama beeku dhuga bilisuma nanani nama beeku dhuga kan bilisummaan beekne hunda taa'ee muka. Bilisummaan aannani nama beeku dhuga kan bilisummaan beekne firra taa'ee muka. Rakkoon nu raafti balloon nu madhufti waliin nu haa fidu dirree balloo irratti. Waan tokko dalagu tokko taa'e nyaata ifitti eeguun rabbii yoom jaalata. Rakkoo nurraa hafti bal'oon numa dhufti waliin nu haa fidu dirree bal'oo irratti. Show.